Qalbii cabxe ka fayyisu, nama hamileen isaa cabxe ka hamilee itti godhu, nama jiruun isaa fashalte ka jiruu isaa tolchu, nama dhukkubni akka malee godhe fayyisee nagaya deebisu, nama miskiinummaan ija itti baafte, miskiinummaan ija itti diimeessite, rifaturraa fuulli isaa wali suntuuru, rakkoo san jalaa baasee nama ufillee jiraachisee namallee jiraachisu ka nama taasisu, ka laafaa jabeessu, ka nama kufe kaasu. Jabbaar jechuudha. Jabbaar hin dagatin maqaa kana. Kana kadhadhu gizee hundaa'u. Kanarratti hirkadhu. Yaa jaabira alquruubil munkasira. Yaa ka qalbii cabxe wal'aa. Yaa ka hamilee cabxe wal'aa. Ujbur kasranaa. Qalbii caba keenya nu wal'aani yaa Allah jii Rabbitti kenni. Wajburnii hin jettu hoggaa salaata salaatu. Rabbi ighfirli warhamnii wa'aafinii wajburnii hin jettu. Ni beektaa wajburnii san hiikkaa isaa? Numa jennee beek. Numa jennee beek. Shuri'a lana an naquula bayna sajadatain. Sujuuda lamaan jidduutti akka jennu karaa nuu godhan. Allahumma ighfirlii warhamnii wa'aafinii warzuqnii wajburnii. Wajburnii jechuun maal jechuudha? Qalbii cabxe na fayyisi. Hamilee tiyya ta cabxe naa tolchi. Na fayyisi yaa Rabbi. Akkuma lafee cabxu nama fayyisuutti hamilee cabxe na fayyisi, qalbii na cabxe na fayyisi jechuu wajuburnii guyyuu jennu kun. Rabbi ighfirli, yaa Rabbi na araarami, warhamni, rahmata naa godhi, wacaafini, rakkoo hundarraa yaa Rabbi nagaya na godhi. Aafiyaa jechuu, aafiyaa jechuun bar nagaa bahuu jechuudha bar. Yaa Rabbi najaa na baasi. Warzuqnii yaa Rabbi rizqii naa kenni na soori. Du'aa'ii godhaa jirraa beeki hogga salaannu kana hunda. Rakaa afur keessatti hoggu afur jenna waan kana sujuuda beeyna sujuudi sujuuda lamaan jidduutti wajburnii masii galee yaa Rabbi qalbii cabxe na wal'aani qalbii cabxe naa qoybi jechuudha. Wajburni hogga jennee Rabbi kadhannu waka'annanaa natakassaru fil yawmi kathiiran akka waan guyyaa kanatti cabni hedduun nu mudatuuti. Caba qalbii, caba miilaa qofaa miti. Caba duydi nama cabuu miti. Caba qalbiidhaa hedduun akka guyyaa kana keessatti caphiinsa hedduu geggeessina. Waan qalbii nu cabsu. Fanahtaaju ni haajamna an yajburana Allahu kathiiraa akka Rabbi nu wal'aanu nu kajeella. Caba hedduu dabarsina guyyaa kana. Jiruu teenya kana keessatti qalbi caba hedduun nu mudata. Tanaafuu wayta sujuudarraa ol jenne hunda Wajburnii jenna yaa Rabbi. Qalbi caba nu lagi yaa Rabbi nu lagi jenna. Asii galee qabla hawaalee 18 sana maatat ibnatu ukhti alwahiida bayna yadayha akkana jedhamti je kitaaba katabe mudannoo takka nuu hime mudannoo hedduu qabdanii beeki isin nin katabin malee Haarun faan silaa katabee waa hedduu qabaa beeku Ibrahim katabee fi mudannoo fi Mudannoo hedduu jira beek jiruu nama keessa. Waa hedduu dabarsa namni. Amma maal jee namtichi kun? Ha kitaaba kana barreesse. Amata 18 dura jee gaa gaafa inni kitaaba kaa'u obboleettii tiyya jalaa intalti takka duute jeetu. Obboleettii isaa jala. Sarakat sarkatan. Hoggaa du'uu deemtu san iyyansa hamaa tokko iyyite. Ikhtinaaq sami'tuhaa min al-ghurfati al-mujaawira ani immoo kutaatti aantu mana kana mana isiin keessa ciiftutti ka'aanu jira. Achitti hin dhagaye. Illaanuu iyyansi sun kaana sarkhata al-akhiira iyyansa isii karraa boodaati. Lubbuun irraa hogga baatu eda akkasi iyyite. Fadakaltu calaa ummiha haadha isirratti dhufee seene fajrii dura waa xiqqoo. Qalbiin isidha hizabarra hazzante haadha ilmoo sanii qalbiin cabxe. Wal inkisaar qalbi cabaa irraa mul'ata. Maa nammat ciinaaha Ijji isiidhaa imimmaan dhangalaafte. Watanahadaatihaa hedduu aaddee yaadde. Fa'arshattuhaa ila du'aa du'aayii tanan qabsiise jee. Yaa obboleettii tiyya du'aayii tana jee mee. Allaahumma ajirnii fi musiibatii wakhluf lii khayran minhaa. Yaa Rabbi balaa na buute tana kanin sawaaba irraa argadhu naa godhi yaa Rabbi. Egaa laalan tun laalaa guddoo bilaashiitti dabruun taatu tanin sawaabatti ergadhu naa godhi. Musiibaa tana. Waan irra caalu bakka naa kaayi jii kadhadhuun je'een jee. Amma sii galee qaalat dhaalika du'aa obboleettiin tiyya du'aayii tana jetteet wasawtuhaa yatahaddaju min waqi'il musiiba musiiban isitti buute guddoo ta'urraa. Jecha kanallee guuttee ju'uu hin dandeenye, sagaleen sii ciccittu. Jecha kana obbeetiin tiyya jette. Fartafa'at kalimaatuha almunkasira, jechi sii caccabaan sun ka isiin dirqiin jette sun ol fuudhamee ilaa man yajburu quluuba cibaadihi, Rabbii qalbii gabrootan isaa qoybu san, Rabbii qalbii cabxe qoybu san bira ga'e. Jechi isiin hafuura ciccitaadhaan suuta jette sun Rabbi bira dhaqe. Facawwadaha, Rabbiin bakka buusef, an ibnatiha, intala sii ta duute sanirra, binteyni, dubra lama Rabbii bakka buuseef jedhe. Masii galee razaqaha Allahu birrahum, toltuu ijoollee sanillee dhaqqabbattee obbeetiin tiyya, wa afdala calayhaa wa calayna, Rabbi nuufi isirrattillee arjoome kennaa isarraa. Rabbitti ol gorte, dubra lamaan kafalee. Ani qissaa tokko si hima, amma nama san gaa maqaan himu, maatii teenya ilmoon haakima Dirdhawaa fiddee mana haakimaa ciibsitee oduu dhaynee achiin lallaallu, galgala yoggaa biraa galle ilmoo sun irra duute. Dubbii hamaa beeka. Mucaan sun wayyuma jennee biraa galle nuti, mucaan du'e. Ganama sa'a takka hogga lafaa ilmoo duutuu qabattee haati mana nu dhufte. Nama rifachiisaa beeka. Haati ilmoo san qabdee. Ilmoo irraa fuunee keenye dhiinee tolchinee, namni tokko immoo dubartii akkana jeen duuba. Yaa abalu, ilmoo har'a Rabbi sirraa fudhate kana Rabbi lakkuudhaan si haa kafalu jette. Wallaahi gadaan xiqqochi siqee haati sun dhiira lama lakkuu argatte. Dhiirti sun amma dardara mucaa kana ga'ee xiqqo malee. Hundinuu fayyaa qabdi. Kalimaan takkittiin sun Rabbi biratti bakka argattee, ta dubartiin haati dhiiraa takka jette. Isiin tun ammoo ta rifaatuu ilmoo mana haakimaatii fuutee dhufte. Ilmoo nam biitan jetti, namni firaa janaazatti naanu beeki, namni irraa du'e nam firaatu itti aane. Kanuma kanaam rakkorraa baattee dhufte. Aamin jette, lakkuu lama sheeka dardara hangana ga'uu jira, amma anni beeka ganda duniyaa tanarra. Rabbiin qalbii cabxe san wal'aane, du'aayii gabrittii sanii dhagaye. Rakkoo nama buute hunda Rabbitti geeysan, Rabbi nama wal'aana. Idha iltahabat nafsuka, hogga lubbuun tee ibidda rakkootiin gubatte. Idha ihtaraqat ahlaamuka, yaanni kee si harka gubate. Filimni gizee garii nama dura gubataa beekee, karoorris ni gubata. Filimni illee ni gubataa beekee. Masii galee karoorri si harkatti gubate. Idha tasadda'a bunyaanu ruuhika, jaarmayni ati qalbii keessa jaarte diigame, abdiin si harka diigamte, wanni silaa ati kajeeltu si harka diigamte. Maal jette hoggas? Yaa Allah jee. Hin waswaasin, gara garte olii gad hin fiigin, Rabbi malee kan nama baasu hin jiru. Ammallee qalbii cabxee wajjin daakamin, balaa si dhufte wajjin kufin. Yaa Allah jii Rabbitti kenni. Yaa jaabira alquluubi almunkasira. وفي العام الفاحت فاتي فائت، maal jee ustaazni kun ammas? Bara dabre keessa iltaqaytu xaaliban ladayhi cuqdatun fi lisaanihi, barataa tokkon arge ka arrabni isaa hidhaadha, dubbatuu hin danda'u, akka fedhutti hin dubbatu, hiikkataadhaami arrabni isaa. Ammasii galee laa yakaadu yantiqu bikalimatin, jecha tokko ju'uu hin danda'u, duuna an yuciidahaa ciddata marraat, jecha tokko ju'uudhaaf hogguun lamaa sadiitti deebi'a, jechuma tokko jedhan dirqitti ja'a jechuu, jecha amma naa fi ati laaftumatti jennu kana umrii kana tatatatata jenneetuma haasofnu, takkaa haasawa irratti wayii rakkannee beekna. Namni immoo garii wahuma takka nama hubachiisuudhaaf rakkoo isa mudattu agartee ati wahuma takka jechuudha. Nama kanan argee je, amsaktuhu, abbaa kitaaba kanaa je, namticha kana qabeetiin nasihaa yaadeef je, toltuu yaadeef je. Maal ka jiru? Allaa yasjuda sajdatan lillaah, sujuuduma tokko Rabbii sujuuddee illaa wayadcu, du'aayii tana godhattu malee hin dhiisin. Wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii, du'aayii tana Nabi Muusaan Rabbi kadhate. Deem, Haaruun Fir'auna si ergine hogga jiru, yaa Rabbi, rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii, du'aayii tana Nabi Muusaa godhate. Yaa Rabbi, qalbii tana eega na ergite nama kanatti, ba'aan tun ba'aa guddoodha. Eega ba'aa tana narra feete, yaa Rabbi, qoma tiyya naa bal'isi, nama rakkoo hunda ba'atuu danda'u na godhii jee Muusaan. Akkasii beeki egaa, waan tokkoon deemuudhaaf, ergaa takka geessuudhaaf, nama qoma bal'atu ta'uu qabda. Qoma tiyya na bal'isi. Wayassir lii amri, shuuf, amrii tiyya, waan inni an fuulatti deebi'e hunda naa laaffisi yaa Rabbi. Gargaarsa Rabbiin gabricha gargaaru irraa ni beeyta. Waan ati niyyattee fuulatti deebite Rabbi siif laaffisa. Gargaarsa laafaan seen kana. Yoo Rabbiin ammoo gabricha tokko gargaaruun fedhin, wanni ati fuulatti deebite hundi ni jabaatti. Asii galee takkallee keessaa ba'uu hin dandeessu. Wahlul uqdatan min lisaanii, yaa Rabbi, hidhaa arraba kiyyaa, loqoda kana narraa hiiki yaa Rabbi. Yafqahuu qawlii, akka namni jecha kiyya hubatuu danda'u. Nabi Muusaan kanallee mucaa arrabni hidhaa kana, barataa kana akkanan je'eenii jee namtichi. Aboo, du'aa'ii tana sujuuda sujuudde hunda keessa du'aa'ii tana kadhadhu. Yaa Rabbi, hidhaa arrabaa tanarraa hiiki, akka namni haasawa kiyya hubatu na godhi jii kadhadhu jeen. Dabre bira hangana himeefi. Gizee garii woma xiqqishoo takka Rabbi dawaa sii godhaa beeki, laxiifi woma takka Rabbi sababaa sii godha. Amma namtichi kun gaa nama rakkate, yeroo sujuudu hunda du'aa'ii tana kadhata. Guyyaa biroo akka tasaa amatuma san keessa namtichi waan kana isaa hime kun mucaa kanaa walitti dhufe. Fa'idaa bihi afsahu maa yakuun, mucaan kun hoggan argu irra faxina arrabni isaa, irra faxina nama duniyaa irra jiruuti. Fasa'altuhu, nin gaafadhe. Ani immoo waan hin je'een sanuu dagadhe jedhu, xiqqoo malee waan dhaameef sanuu dagadhe jedhu. Maali boo, maal argatte abbaa jennaan, faqaala du'aa'u wahlul uqdatan min lisaanii, du'aa'ii ati naa dhaamte san, yaa Rabbi, arraba kiyya ka hidhame naa hiiki ji'ii kadhadhu naan jette san, isuma sanittiin jabaadhe, Rabbi arraba kiyya na hiike jedha. Eenyu ka arraba keenya laaffisee akka dubbannu godhe? Khalaqal insaana allamahul bayaan. Ilma namaa uume, akka haasawni isaa isarraa hubatamu, arrabni isaa haasawu ka godhe Allaha bara. Guyyaa keessaa ka qabulleen Allaha beeka. Cufa nama ilmoon dubbatuu diddee, ilmoon isaa itti haasawuu dadhabdee mana keessatti rakkataa jiru, daqiiqaa amma jiru tanarraa Rabbi furmaata isaa haa fidu. Hawaasni keenya hedduun rakkoo akkasii itti jiraatu. Dheenganda Edmontonitti, aboo, ijoollee bakka quraanaa fidaa hadaraa, yaaboo, yoo mirqaanallee narraa dhabdan, akkasin jedhu uf godheetin haasawe. Yoo anaa ijoollee qaraasisu kanarrallee mirqaana dhabdan, teenyachuma haa teessu, ijoollee quraana hin dhoorkinaa jeen. Akkasii bar, ijoolleen dilii hin qabdu beek. Naafi ati guyyaa tokko wal taana, ni haasoyna, rakkoon hin jiru. Yoo anarrallee mirqaana dhabdan, sun dirqamaami. Namni hundi namaan mirqaanu. Namu waan itti mirqaanu qaba. Yoo gama kiyya kana mirqaanuu dadhabde, sun anaa fi si jidduutti haa ooltu, mirqaana narraa dhabde sanii jecha ijoollee quraana hin agarsiin jee. Namni tokko girdoo duuba na dabarsee namarrallee dhokatee beeki, sheekh. Imimmaan buusee bu'e, sheekha, ijoollee lama qaba. Ijoolleen lamaanuu hin dubbatu. Silaa bakka ati jettu tana namni fidu ana naan jedhe. Mee Rabbi daqiiqaa tanarraa ijoollee san Rabbi isaa haa dubbisu. Isa qofaami, namuma rakkoo haadha mana keessaa ilmoo akkanaatiin rakkatte. Rabbiin kun isaa uume ni beeka. Daqiiqaa amma jirrurraa Rabbiin rakkoo akkanaa hawaasa keenya keessaa Rabbi haa baasu. Rabbiin dhibdu, sheekha, Rabbiin dhiibdu, isaatu dalage. Rabbi rakkoo tana haa baasu. Akka namticha kana irraa fure kanatti, hidhaa arraba ijoollee gubbaa jirtu Rabbi daqiiqaa tanarraa furmaata Rabbi haa fidu. Laqad halla aljabbaaru tilka alcuqda, Rabbiin jabbaar ta'e hidhaa san arraba namticha mucaa san irraa hiike. Irra fasiiha namaa ta'e jedhe. Innahu aljabbaar, Rabbii qalbii cabxe qoybu. Hamilee cabxe qoybu. Maa min asa, rakkoo nama mudatte, illaa wa huwa raafi'uhu, Rabbiin namarraa fuudhu malee hin taane. Wamaa min maradin, dhukkuba nama mudate, illaa wa huwa shaafiih, Rabbiin fayyisu malee hin taane. Wa idhaa maridtu fahuwa yashfiin. Wamaa min balaa'in, balaa duniyaa tanarra na mudate taffeete haa taatu, illaa wa huwa kaashifuhu, Rabbiin balaa san namarraa fuudhu malee hin taane. Nuutu Rabbi dhiise. Waan inni fedhe nu dhufu Rabbi daganne. Rabbi boodarra yaadanne. Eega dadhabannee waan qabnus finne firraa galchaa du'aayii itti godhaa jaantu. Akkas goonaa beek. Aakhira. Aakhira aakhira waan itti irraa booda waan itti haajamanii goon. Tatazaahamu al-aalaamu fi qalbi al-abd. Laalaan wanni nama laaleessu qalbii gabricha irratti wal rakkifti itti heddummaatti. Hattaa maa yazunnu anna lahaa kaashifa. Haga gabrichi kun yaadutti balaan isa mudatte tun isarraa fuudhamtu jee hanga garaa muratu maaltu ta'a narraa fudhuu danda'a haga juutti. Fa'idaa bil jabbaar hogguma san Rabbiin jabbaar ta'e yajburu dhaalika alqalba qalbii dhibamte san qoybee wal'aanee suphee wa ba'da ashhurin baatii booda baatii muraasa booda yansa al'abdu gabrichi sun dagate kulla aalaamihi laalaa dabarse sanii fi dhukkubbii dabarse san dagate li'anna allaha Rabbiin keenya lam yudhibhaa fahasb irraa deemsisuu qofaami bal jabara al-makaan bakka balaan sun tuyxellee wal'aanee godaan isallee fayyise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Fa'aada ka'an lam yatahashab bilabsi akka waan hin tuqaminii ta'e hedduudha. Wayajbiru al-quluuba wal-'idhaam qalbii cabxillee ni supha lafee cabxillee. Wayaqdiru an tatadaawa al-jiraah Madaa madaawaan qalbii nama madooytellee akka itti fayyitu beeka, dandaya. Watukafkafu dumuu imimmaan rakkoon nama boochifte akka itti namarraa citu Rabbiin san beeka subhaanahu wa ta'ala. Imimmaan sirraa haqa, imimmaan sirraa qorsa, rakkoo san sirraa fuudhee waan dhabde san bakka sii buusee waan dhabde sii kennee imimmaan sirraa haqa. Akka Rabbiitti imimmaan namarraa haqu hin jiru. Masii galee idaa raddataka alhumuum oga balaan si cafayxe wa ghashiyatka alkuruub cinqiin si hagooyte akka duumeysa samii hagooge falaa tuxi ilbukaa balaa si buute san irratti boowuuf hin cinqamin maal siin jaa sajaadatun tuwajjihuhaa ila alqibla yeroo rakkoon si mudatte sijaajaa tantee ta ati qibla deebiftu taqdii calaa tilka alhumuumi walkuruub rakkoo fi cinqii si mudatte san daaraa godha fi laxadaatin daqiiqaa takka keessatti biiznillah gama Rabbii dheeysi rakkoo si qabate teesseen boo'in hin alaan aliin teesseen alaan alaan oliin akkana ta'e akkana ta'e hin ji'in eenyu himatta Eenyu eenyutti himatta? Rabbi namatti himatta? Laa. Rabbi isumatti himatta. Annii massani addurru wa anta arhamur raahimiin. Nabi Ayyuub. Rabbi rakkoon na tuyxe wa anta arhamur raahimiin jedhe. Fafirruu ila Allah. Sijaajaa tantee qibla deebisi Allahu akbar jedhe. Asii galee qalbuma teeti. Hanguma Allahu akbar jechuun kan kee bakka argatte rakkoon tee furmaata argatte. Sujuudi sujuuda bareedaa imimmaan qabu. Rabbiif sujuudi kadhadhu. Odoo ati salaata san hin fidne daawaan tantee Rabbi bira geessi subhaanahu wa ta'ala. Masii galee yuhibbuka mubtasiman جلس بانكسار بعد صلاة المغرب يستغفر الله nama tokko taa'e salaata magriba irraa ba'ee istighfaara godhe jaybuhu khaawun illaa min riyaalaat kiishni isaa qullaadha riyaala muraasa takkaatu kiisha isaa keessa jira. Nuti yeroo hedduu waan kiishaa qabnutti hirkannaa mee. Waan akkaawuntii irra jiru xiqqoo san qalbiidhaan laalaadhaa isiisanitti booharaa deemnaa mee. Masii galee lakkuma kiishni gad irratuun akkaawuntiin sun gad irratuun qalbiin teenya irrataa deema. Imaanninis gad bu'aa deema. Inumaa gadaa kana biyya teenya tana wanni jiru imaanni kam jaanne. Iimaanni akkam akka jenne hiika isaa ni beektaa? Kiishni akkam jechuudha. Amma akkanaa jira beek. Zamana kana iimaanni illee akkuma jijjiraa jee bar. Tole boo. Amma maallaqni iimaana ta'e beek. Iimaanni iimaana qabaa gurbaan jee jee bar hogga fuudhuu dhufan. Iimaana qabaa salaanni rabbi ittiin gadaa'u jee jee. Qur'aana ni qaraa salaata salaata ajaa'iba jee jee. Lakki iimaana kanaami. Warra gaafataa beeku wanni jiraa jee. Imala jedhii yaamanii beeku. Nutu akkasuma taanee beeku. Hanguma waa ol guutaman nutis guutama. Hanguma wanni sun irratti nutis irrataa deema. Mucaan kun salaatee istighfaara godhe. Kiisha isaa keessa riyaala malee humaan jiran. Laa tasna'u amaama ihtiyaajaati alhayaati shay'an. Wanni inni kiishaa qabu sun haala rakkoo amma wajji walitti madaala. Waan takka faxara illee ittiin gootu. Yakaadu naaziru ilayhi min ba'iidin.